Numa fuudhu malee akkamitti akkas siin jaa'u. Fuudhuudha. Dhiiraa isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya gaa. Har'aan tana kunnoo warri sheekaa Salaamtaa nurraa dhiisiiti. Salaamtaa gisee biraa gaafattaa. Baruu gaafattaa. maali Ammaan tana gurbaa sana garte. Gurbaa kam? Gurbaa abbaa mana kanaa. Sheeyiticha maal ta'a? Sheeka maali sheekicha maqaan arrabsin sheeka maqaan arrabsina sheekan jiinaani. Maaltu teega? Eh? Maaltu teega ammoo? Hangi dawaa namaa goggodhuu deemu kana waan biraa keessa iraan mana naa gallaa waan biraa naan jee jira. Eessa Ayyoo. jira ammaa agarteetti. Ay, sheeyitichi sheekii isumaatutu gaana kana kuma Sheeka qabnu gaana sheeka maal. sheekaa mitiiti. Gurbaa sana gartee hin jee. Wallahi gaana maal jette sa sheekii. Kalee olii aarree wallal. Duuba walitti aartaniis duuba akkana ol gootanii maali akkana Akkana ol gootanii miti. Hey. Gaafii inni na gaafateetutu gaafii badduu na gaafate. Maal si gaafate inni? Gaafii badduu na gaafate deebisaan hin deebisneefi Hey. ilmoo ta'e qabadhu jeetiin niin deema jeetiin. Ay, Amma ay, anaa sirraa deemaa mana Isaatu ta'e. siitu ilmoo qabadhu jette jeeni. Eh, anaa qabadhu. Ilmoo qabadhu maa ittaan duuba isin. Yaa booni gaa isinii gartee takkaan tol godhu na garreessi takkaati. La. Isinumaa gartee nama nagaa. Kiyyoo dhaabbo. Ishee- Dubbii narraa fuudhi dura. Hayyee, Siitiin hayyee. hima. Hayyee. Iddoo du'aa namaa godhuu deemu san Eh. maal irra jira inni? Waan irra jiru ni beektaa? Waan waan ni hirumo. Eh. Eenyuun beekan? Maal? Waan inni irra hirumo. Ayyoo. Wani jiru kana naa him. An dhalaadha gaa'ilmaan facaasee jala deemuun naan taatu. Maal godhu maal godhu jira siin jaalsisu ani naa beekaa waan inni godhaa jiru hundaa'u ani gaa hedduu tanaa kalee ferraas hin bilbilee malee inninis gaana quban qabu gaa. Amma kalee wallolee mana kana balaa walitti buusneeti biraa gabbee haa micaa makluuqa irratti hin darbin ijee micaa naa dhiisee kute jeellee gaa daa'ima kophaan dhiisu jeetiin garaa na dadhabeetti ol deebi'ee mana keessa taa'u jiru. Egaa ituu kalee nagarre gaa isa. Achi buute gaa karaa kana kutee nagarre. Eega kaleeti Mee ati dhaabboo Duuba- wal mari'anna wal mari'anna dhaabbadhu kiisi. Yaa booda geemee wayii siimaniisi. Hayyee maal maal jenna. Wal mari'anna. Inni akkanaan jee miciyyoo takkaatu na bira rawwe ammaan dura. Miciyyoo sana Hay. an sheekni nama jaalataaf hin ta'u namni guddaan ni fuudhaaf hin ta'u akka mataa kiyyatti akka dhimma kiyyatti ni beekta. Ati gaafi katana dhageessifini maali? Ana malaan waan hin argeen ayyoo miyyoo Walirraan isin kaatan jettaniis. duraanis walirraan kaatan tiyyanarraa fuudhin siin jee bakka Ayyee. sanattiin siin jee takkaa miciyyuma Yaa. yoo tana si bireertu sanillee taatu firraa fuudhuu wayya naan jee. Atoo atoo ati ati kuusan. Ammaaliin ta'e amma Maal naan taate? taafa ani isaan fuusisa akkasii wallolleetiin siif hin hima gisee wallalle eega guyya eega kaleedhaan agarra jechuudha. An duuba Waan isa fuudhu ani isaa waa'ee dhalaa kanaa dubbatu na gara kaa waa'ee Ammatti seenee. anna sheekotii takka takka darasaan tajaantuun takka takka badduu Laa jirti laa laa beektaa. isa isa numa qaraasisa malee aduu har'aan tanaa takkaan hin fuudhas naan hin jenne kalee immoo Kanuma kanaan akkas hin dhaggeesse jee. kalee akkas naan jee ati deebii naa gadi ol malee naa dhaabbu qaba. Tokko Ayyee. haa taanu dhaabbu. Inni Afaan bara maas haruma keetiin jira. eegaa inni eega karaa Ani kanaan ni dhufe. ayi Eega inni karaa kanaan dhufe Hey, fiija hey. kiyyoo jala deemiti mana inni se bakka inni dhaqu gotee inni dhaqu jala dalagiiti naa bakka sanitti itti dhaqeeti isa qaaleessa. Nama guddaa isa Nama guddaadha. qaanesse. Maa qaaniste duuba. Qaanii itti Amma keenyaaf bikkee inni dhaqu ammaa'u an ammaa'u bikkee inni dhaqutti an jala deemee takkaaniin bilbilaaf ji. Takkaa bikkee inni An faletti. telefoona na jalaa kaasuu dide. Irra dawwalee Dhagee dawwalee na jalaa kaasuu dhagee bikka banni dhaqaa banaan telefoona kiyyaa isaa Garaan na gubate. Mee an garaa na gubachuurraayin isa kaleefaatti unu taaleewu. Ilma darbeeti miti utaaleewu. Maal qabdanii moo? Bar onneen na waan beektan hin jarjaran. Anniin aarammaas niin jarjare abbaleessa. Yaa boo dubbii ajaa'ibaatii naa. Mee warri na Ati arrabsitanis amma warri na dubbii dhiibtanis warri badduudha naan jettanis bakka tana namni namaa ni obsa garuu hin obsu. Garuu duuba Hin ati obsu. Bakka ati tana ani hin obsu hin danda'u. Namuu namaan obsu ati Nama hundaan nama fuusisa naan jee. Nama hundaan Bar nama nama hundaan nama fuusisa. Ati goflaa bante naan jee. Duuba kana Ani ammoo bakka tana muraa mataa kiyyaati. Miyyoo miyyoo sanniin fadha jenni miyyoo si bira dhuftu san. Isaan miciyyoo na bira rawwaate. Duuba dalagaa si bira dhufti niin fadha siin jee. Ani mana dhiisee tumaan akka jeellee tiyya laalee biraa dalagaa fa'aa deema. Addaan inni san ija Ani kaa'e. gaa ani gaa bikka tana. Yaaboon waan waa'ee teettu kanaa san an takkaa dhagee hin beeku yaa. Wooma teettu kanaa wan. Ati hin dhageenye. Numaa hunda gara kan kaa Ati hojii hin deemu jiru dhageenye. kanarraa dhagee isheenii du'a godhaa malee bikka fuunee hojii neenus hoggugaa hottoo irra jira hin ajuus du'aa waliin goonee tuma An deebina. jecha Dhalaanis numa jirti dhalaanis guutu. Jecha kalee naan jee. Dhalaan guutu bikka dheenuttis dhalaan guutu takkaa namaa miti ammoo numa dheeyna isaa dhalaa laalus hin agarre gaan yoo uummanni Ati isaa da'aa uummata godhuu biyya tanaa wayii salgaa. Isaa da'aa godhuu agarteemi. Yeah. Inni tana keessa waan bira jira. Waan biraa barbaadu. Inni kana duratti takkaa irratti hin agarre Ani akkasitti. takkaa nagarre. Kanuma Awwal marraa kalum. Siifin hima. duuba eegee kalee Kalee deemina. jechi inni naan jeessan suuqanni takka mataa kana gubbaa na kaasee gubbaa miilaatiin na baase. Ayyaa. Akkanatti qabee ummee akkanatti hal godhee qabee fudha. Ajjeesuuf hin ka'ee waan. Dhugaa sanitti. Ajjeesuuf hin ka'e. Ajjeesuuf hin ka'e. Maal dangatti tumanii mana naa deebisanii hinti. Hay saboo inni Wayyaa dhugatii akkam beeku barana akka waan deemuuf du'aaf deema. Wallee Jecha kana namni namaan ni jaara hoo hime. Jecha kana Jecha kana. duuba fuudhes numa fuudhu malee akkamitti akkas siin jaa'u. Fuudhuudha. Fuudhu atis wajjin Bar isiniitu dhiiraa isinii qaraasisu jira. Waan akkanaa naan hojjiise. Numa fuudhuudha naan hojjiin kiyyoo ta'u. Bar san hin Naan jenne. hojjiin laan wanni kanaa naan ta'a. Wanni kanaa naan ta'a. Yaa Obboleessa gooti kiyya gaa gali dhagee sheekha dhagee dhagee sheeka inni dhageeffa. Uff. Yaa buufaa yoo Halas gaati. fuusisa. Dhagee Fuusisa jaati. fuusisa. Ani Fuudh. akka akka danda'u. Waa'ee fuudhaa tana ramma hanaa qatiin jiraan hin danda'u deemaa Bar fuusisa. fuudhu jechuu kiyya. Ayati numaan yaartaasa. Bar fuudhu jechuu kiyya akkamitti yoo fuudhe namni ma Yoo fuudhaa jaartiin. naan jette. Bar- Ati waan siin jechaa jiru kana. Yaa gooti siin faamne. Dhannagee akkatti naarii kaan dura. Aaroo osoo hin ta'in. Ambar Ani isa waan kanuma siin jee jira bar. fakkaata yaa Dhagee Rabbi. dhagee niin fuudhaa siin jechuu isaa sanii naarsuu jira malee sirratti kami siin Laa, jaa. Yoo fuudhee yoo jette an jecha namaa ilaalchaan dhawa. Yoo Ilaalchaan dhawa kiyyoo. ilaalchaa miti an haqa hojii kanarraa egaa an takkaa isaa dhalaa ilaalus nagarre. Fadhu alaalu fadhu alaalu baatu. Isaa waan Dhuftee ilaalus fi nagarre. mi'eega dhuftee fi ni. An amma barjala dalaguu. Dhaabbu siif hin hima. Ayyee Abbaa ilmaaniiti. abbaa ilmaan keetii Ilmaan kee keessa gali. Ayyee. Du'aa itti deemtu sanillee dhiisi. Alaa sammaa. Gorsuudha qabda moo yoo fuudhee waan naan Bar jedhe yoo- naaf ati wali garan gallu. Wal gaayya. Waan siin jedhe dhalaan biyya tana keessa deemtee. Ambara an akka inni gartee si biraa ta biraa laalu yoo arkee waan siif hin maqaa duraanuu hayi sheekotiin biyya tanaa kabajaa hin qabdu sanuu Jalla amma tana hayi deemiiti. ani isa nagarre akkasitti Amma deemiiti. Eh, eh, eh. Bakka inni jiru barbaadi. Hmm. Sheekha mucayyoo nama du'aa sirraa fudhachuu fadhallee tonka. Eh. Numa baastaa barate dhiira. Nin baasa. Si shakkuu bara. Nin baasa. Akkasitti na taatee naa jalan galeetta. Maaliif hin Eh? saboo bilbileetiin dhaqeetiin maal taate bikka inni jirutti Baay'ee. Egaa. Akkas taanaan ka. Eh. Rakkamiin gaafa namaa agarree. Sanuma laalla amma dhageessiif hin Ja'a sadii sadii. Aboo dhageeffadhu. Sanumaami. Eh. Ana ka isaanii qabaan si hadee tan nurra dawwaluu ni jirtu. Eh, hayyee. Ana si dawwalee si gaafata. Bakka isin jirtanitti taaskii qabadhee hatattamaan isin. Ambar isa amma baasuu Isinii qabnaarra Eh. qabneetuma mana deebisna. Mana deebisnee fuudha inni ni fuudha joosaan amca isa naa hiikanii mana naa fayyisanii ani itti dalaga malee deemee du'aa naa godhee waan du'aan godhu san Haadhiisuu haadhiisuu jechuu biraa keeti. haa du'aa du'aadha jee manaa beeksisi. Eewwa isaa dhugaa keeti fadha namni manatti ati haa dhufu ji. Fadhannaa si. Namni ati haa dhufu ammoo gaafatu. Namni kun dhiiraa dhalaa abbaa maneetu itti wallaanamaa Dhalaan miti. hin dhuftu. Dhalaan hin dhuftu. Dhalaa fi dhiira hin qabdu Dhalaan hin wallaanamuu. dhuftu wallaanamu. Dhalaan wallaanu. Dhalaa gaafa. Sheekni ni Alsheenii. ni wallaana jee Nama namni- qaqqabatee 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 waan tanaan naa deebi'e. Ati waan duraa soite haa La. namni La. Ayy, awwa gaama gaalan akkanatti duba asaasii ta'u kan akka akka feete ilaalan. Ani sammoo siif hin baasan. Asaasii taa'u akka feete asaanaa taa'u bakka tanaan ka'e. Feetuu sinattee fee akka Ni feete. hidhaa maali? San Fuula mana isiniitu kanaa godha. ana ammoo waan ateette ni godha. Kalee furmaata An akka dirqama ni godha waan ateette guutuu. Eh? Tarmu qofaan sirraa qaba. Ana malaan waa hundaafuu akka deemuu miti kaa namni kun. Telefoona dawwalteeti. Telefoona isaa kan bilbiluu maal obsine dura barniin bilbilaa xiqqoo egaa waa hundaafuu an hogguun gartee bikka inni jirutti itti dhaqe siif hin bilbile bikka tanaan jiraa jenna jalaa kaasaani. Ibiddi kanumarra bu'ee gubaa jaan. Tana jirtu sitti hin jirtu kiyyoo. Dhugaa Nan jirti nan jirti. Sitti hin Am- jirtu. akkamiin Waan itti jirre? isin jee naa godhi naa barbaadi kaate isa kana. Naa barbaadi kaa wanni inni si yaameef maali? An siin bita Ana si maal waliin si bita? wanna jechuudha si yaame. Tamam tamam. An garaan kiyya kana na boo'u jira. Ati haa fuudhuudhaan Saboo jechaa jirtaa. Kanaafuu nu jenne mashaqaan mashaqaa gubbatti boo biyya tana akka maataan osoo xiqqaa hundinuu. Allah, ani nagarre hadha akkanaatis. Haddaa Takkaa kanaatti. nagarre arrumaan ammumaan Ati ati bari isin nagaa jirtan yaa isin nagaa An jirtan bari. nageenyi kana Nagaa nagaa. nageenyi kana Isin waan nageenyi akkana jaarsi takkaa jinniin fuudhaan lafaa siqqa'u. Waan magaalaa Nageenyi kana waan nageenyi magaalaa kana kana keessa deemaa jeetu yaada. jirtu ati quban qabdu isaa yaa Omar. Egaa waan magaalaa tana kan godhaa jirtu. Egaa sheekumaa fi sheekuma siiriif waan biyya tana balleessaa jiru. Seenee Amma jira sababni amma inni. sababni sheeticha sheekama qabaniif maali? Akkasitti mujirmoonni cabaqaniif. Isaatu niyaasaa badduudha jechuudha kasi cabaqaniinse. Maaliif fedhe? Niyaasaatiin. Isirratti hin fuudha jee niyaasaa badduudha. Saniif Wallee tumameen wallee siyaasa. saniif cabaqame. San garaa keessatti harkanii qabanii akkasitti tuman. Saniif San wallaalee ilkee cabxu asiin ol qabee ni fuudho jeeti. Bar ilkee hundarraa daakanii maa bar. Duuba amma isa namni Isa akka rabbi baasee inni akkamitti Allah. akkasiin jaawusa inni fayyee deddeemee sila. Maal jettee? Ani guyyaa saniin deebine beekta. Gara lubbuu na baasanii fuudhaa lafaa naqee bar. Eega mana galee fuula jijjiireetuma. Dubbii. Kan inni Kana achi biyyuu sharreessee fayyisee. as sharreessee achi sharreesse. Fuula Ani jijjiireetuma. amma laala amma. Egaa Annaa dhageetu waa hundaafuu ati hogguun dhufee sin lolin gaa maali? Ani lalu. Yaa. Ani lalu. Ani lalu immoo isan fuusisu. Calchaanii minatti. Amma ati barsiiftuu sun miti amma haala salmaan dhageemma siif hin hima. Gabaabduttuu itti bilbileetiin amma egaa bikka inni yeroo badde akkasitti itti dhaqaa kam jetta. Si biratti kunoo amma. Ayyi asumaa taa akka diitti dawwal yoo rabbi si jalaa kaasisiise bakka jirtu haasii tilmaamu. Tamaam ayyee. Haasii tilmaamu ammoo na hojii barbaada. Yalla. Faana bu'i. Ayyee. Inni araan tana fuudhaaf ganda kutee mi? Ah. Faana na hojii bu'i. Tamam.